Rasaan haadha manaa fi abbaa manaa gidduu galuu koo amma natti dhagahameera jedha. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni lammiif yuuteef subscribe like gochuun na jabeessaa isiniin jecha. Egaa dastaan jechuudha dhufee jira. Isas immoo miidiyaa kiyyaaniin dhufee ani har'a Ruutaan ifama gaafachuun barbaada. Akkasumallee Abiraamidhaanii waan baay'ee ta'eera, dhiibbaan garaagaraa narra gaheera. Isa kanaafiyyuu ani as keessaa harka kiyya baasuun barbaada. Akkasumas immoo deebi'ee gara Awurooppaa deemuufan jedha. Kanaafiyyuu ishiin ifama nan gaafadha. Akkasumas illee warri waan baay'ee naan jettanis, warri na bukkee turtanis hundumti keessaniyyuu galatoomaa. Asirraan immoo na argattu eessa raqee eessa badee jettanii akka gaaffii isinitti hin taaneef jedheen chaanaalii kiyyaadhaan dhufeetoo jira. Nagaatti araara buusanii akka waliin jiraatanii xiiqii kana dhiisanii hojii xabaa dhiisanii jedha. Egaa asumaan jechuudha, ammallee jechuudha. Inni kaan dhiifaman, inni kaan immoo akeekkachiisan, diraaman akka itti fufuu, akka dhuma hin qabaanne akka hojjetamaa afudha jechuudha. Kaayyoo fi karoorri wanti hundumtiyyuu walii galteen isiniin jecha. Egaa Abiraam hin dhufe. Yeroo Abiraam dhufutti Abirahaamii isa ta'ee hundumaafiyyuu dhiifamaa. Ani gidduu keessan galee waan baay'ee balleessira jennaanii. Abiraam akkamittiin har'a kuni sitti mul'achuu danda'ee yeroo biraa lola hin turre jennaanii. Amma naa galee anis immoo deebi'ee deemuufini kan inni jedheeni. Eessa deemta jennaan lafan dhufee akkasuma Awurooppaattan deebi'aa dhagaa kan inni jechaa ta'u jiru. In argitu xiqqoo tura Awurooppaa kan jedhamu hin jiru jechuudha. Iddoo ta'e yookiin Buttaajaa yookiin iddoo ta'etti jechuudha kan inni argamu jechuudha malee wanti Awurooppaanatti anaanatti hin fakkaatu jechuudha. Haa ta'u malee ani kuniyyuu sii galee dhufuu keettidhaa fi rakkoo hin qabaatu. Ani nama dhiifama naan jedhe tokkodhaani. Dhiifama wanti hin goonee fi tokkollee hin jiraatu. Dhiifama sii godheera jedheen jechuudha. Walaammatanii gidduu kana keessattis immoo atii fi Ruutaanii akka walitti araaramtan nan barbaada. Ruutaan dubartii gaariidha, dubartii bayeettiidha waanta taatee fi akkasumas immoo mucaa Lul jedhamu gidduu keessan ni jiraata. Mucaan abbaa malee akka guddatu waanan hin barbaannee fi araara buusaatii waliin jiraadha jennaan. Abirahaamii isa anumaaf dhiisii, isa rakkoo hin qabaatu, garuu immoo isa keetii dhiifama sii godheera jennaan. Ruutaas waameera jedhee Ruutaa fi ana iddoo tokkotti waamuu maaliif barbaachise jennaanii. Bakka waan tokko tokkoon ishiis gaafadhee dhiifamas ishii gaafadhee deemuufan jedha. Waliinis akka jiraattan egaa jedheen jechuudha. Gidduu kanatti Ruutaan hin dhufte. Egaa baay'een si barbaada siin jedheen si'idhaaf daawwalee dhuftee dhufuudhaaf galatoomii. Akkasumas immoo isa ta'aa ture hunduma isaatiifiyyuu dhiifama si gaafachuu barbaada jennaan. Kunis sii galee dhiifama na gaafachuu keettidhaafiyyuu baay'ee gaariidha. Garaa keerraa ta'uunis immoo nama gammachiisa jetteen jechuudha. Yeroo kanatti kinoo haala kanaadhaan gadi jedhee dhiifama ishii gaafate jechuudha. Achii booddees garaa keerraa akkanaaf ta'uudhaa fi na hammadhuuti dhiifama naan jedheennan hammattees eeqqifa ofitti gootee dhiifama gaa waliif godhaniitu jiru jechuudha. Kana gidduutti kana duwwaa osoo hin taane anis egaa kan isin jechuu barbaadu waan hundumayyuu dhiistee akka Abiraam faana taatuun kan inni barbaadu. Innaa yoo anaadhaa fi akka ani gammadee jiraadhu yoo barbaadde jennaanii. Inni kuni rakkoon qabaatu anaafis dhiisii jetteen ishiinis gidduu kanatti osoo ta'ee garuu wanta baay'ee namatti toludha. Wanta ta'uu hin fakkaatu dhagaa kan ishiin jetteeni. Abiraam xiqqoo dhaggeeffate jechuudha. Ani nan deemaa karaan kee karaa nagaa siif haa ta'u milkaa'ii
bara hojii siif haa ta'u jedheeni eebbisee jechuudha. Gara laafessi kun kan egaa biraa deeme jechuudha. Dastaanis innis gara laafessaa baay'ee namatti tola. Kanaafiyyuu maali dharee jennaan sanaaf dhiseetteeni isheenis jechuudha haala kanadhaan jechuudha gaa'ee baay'ee tokkodhaan nama dhiba jechuudha waa'een isaanii kun dhugaa dubbachuudhaa fi amma yoo dhugumaanii gaa'elli Abiraamii fi gaa'elli Ruutaa kun waaqa biraa hin dhumneen haalatti nama biraa dhumateera namni abdii kutateera dhugaa dubbachuuf taanaan jechuudha. Gaa'ela keessattis haa ta'u namni hiriyummaa keessattiyyuu gaafa waliin kabanye gaafa iddoo waliif hin qabaanne lafa waliif hin qabaanne waliin itti fufuu hin danda'u jechuudha. Egaa ishiinis mucaasaa akka inni dhufee ilaalu eeyyameeraa fi saatii kamiyyuu dhufee ilaaluu ni danda'a. Garuu isa waliin jiraachuu kana amma hin danda'u haala nama keessa jiru kana keessatti jette jechuudha Ruutaan jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf. Egaa Ruutaa akka kiyyatti jechuudha erga isa wajjin jiraachuu hin barbaanne erga kaayyoo isa faana iddoo tokko ta'uu hin qabaanne irra ta'ee maal hojii qullaabba manaa keetii waraabdee nama biraatti dabarsitee kennite akkasumallee maaliif qufa nama ofitti qabsiifteeni yaada kootidha jechuudha. Kanarraatiin immoo kanaaf jechuudha tsiggushaa jechuudha tsiggee godubbachuuf fataa manuma gootee jechuudha fataan itti jedhee dhaqaatii fataatteedha isiniin jechuun jaaladha. Egaa ishiinis warri obboloonni koo waliin faana ture gadaam deemanii ani immoo hin deemne isa kanaafiyyuu eenyu jettee maqaan mucichaa jechuudha isaadhaanii na bira buliin jedhaanii. Kanaaf akka na bira buluun barbaada hirribnis nan qabu mana guddaa ammas ga'u keessatti kanaaf dhaqeen isaadhaanii akkas jedhaanii jechuudha. Innis immoo kibbiidhuma isaan keessaa jiraatan keessa dhaqee maanneennan ani kan hin dhufee fi akka ati na wajjin hin bultuu fi na faana akka bultuun barbaada jetteeni an nama faana bulees hin beeku mana namaas bulee hin beeku hirribni nan qabu isa kanaaf si faana hin bulanii dhiisisiitii fataa jedhiiti galgala galtaa yookiin immoo halkan wal qixxee galtaa amma garuu irbaatas nyaadhu shaayis dhugii bakka inni dadhabdeetti si galchannaan lakkii irbaata nyaadhee dhufee ani garuu akka ati na faana bultuun barbaada yookiin immoo akka ati na raffistuun barbaada jennaan tole bakka galeessi raffisaa rakkoon qabu jedhee fuudhee jechuudha. Egaa utuma ishiin achi keessatti konkolaataa keessatti waan ishiin taatu argitaniittu takkan boochii takka waan ta'e taati maal takka daa'imaa si godhaayee sammuu qabdu yoosuma jedhuun jechuudha. Fataa suma jedhanu fuudhee gara manaatti ol galche qaba. Gara manaatti gaafa ol galchuu harka qabdee jechuudha kutaa ciisicha ishiitii geessitee ishee rafeedheeni akkasitti miti kanaan rafuu ani naan rafuu ati dhaabbattee na ilaaluufidha wanta akkasii hin barbaachisu jennaan imaanni reennaan ol fuudhiitii daqiiqa tokko ushururuudhaan jedhiitiin as sossobee jetteeni achi bakka wucaaniin kolfee jechuudha. Yeroo kanatti wanta akkasii hin barbaachisu jedheeni achi ishee ciibse gaafa ishee ciibseedhu isaafis sirreessitee kottela kunoo akkatti dhancifama jetteeni mucaatti birda libsee uwwistee jechuudha. Naanini qamalee tokkotu jira jedheen amma waa'ee qamalee haasoftaayii waa'ee qamalee hin haasa'iniiti wanta biraa haasa'e jennaan mee wantoota dabarsitee haala dabarsitee dubartoonni hin jiranii akkasuma namoonni jajjaallatu tokko hin jiranii jennaan ani amma kinoo si jaalladheen jira si faanaan jira si ina lafumaayyuu hin beeku atiyyuu na gubaa jirtaa jennaan asuma bulta gaa'ee bakkaa'ee annan sodaadhaa. Antoonni kana dura hin dhufti jechaanii jechuudha hin dhuftu bakka rakkoon hin jiru waan ta'eef ati rafeennan irra fettee wajjin rafuu qabna waan biraatti yaadii yoo ati as bulteetta ta'e umtuyyuu wanti yaadamu hin jiru ati akka namoota yaaddaa'ii maaliif yaada keenya jijjiirratte jetteeni samitti gaayyaani kan hin siin jedhu ani garuu asin bulu ganama hojiin qabaa kan inni jedheen jechuudha. Ati immoo maaliif gadaamin deemin jennaan carqii ajajametu jira wanta ta'eef deemuudhaaf natti hin tolle jetteeni
inni sega haala sanadhaan jechuudha har'a nuti waliin buluu hin dandeenyu waliin iddoo tokko buluu hin dandeenyu hirribnis nan qabu gaafa waliin jiraachuu eegalle immoo wajjin bulla rakkoo hin qabu ennaan maal jechuudha walumaan rafuu duwwaadha immoo kan barbaadu waliin hin jiraannu maaliif jettaa jedheen jechuudha ishee waliin jiraanne jetteeni waan ennaan jechuudha bicha baay'ee namatti tola jechuudha dhugaan siniin jedha tsiguun jechuudha bakka wanti ishiin hojjettu haala qoosaatiidhaani garuu wanta badiisa ta'e tokko baay'eedhuma isaa hin hojjettu jechuudha namatti tolti cimtuudha akkasumatti itti fufisiin jenna jechuudha warra fataa jechuu barbaadan achuma dhaqaasin jechuun jaaladhanna booda bakka inni rafi maal ta'ii ashaangulliitii kinoo qabdanna ashaangulliitiin tarsaateetti waan ta'eef karaa tarsaa ishiitii sana na sodaachifte jettee ishimmoo sirba banadhuuti yookiin immoo faarfannaa banadhuuti ciisii mi'aamna jedheeni booda daawwaluu hin danda'amu narratti hin daawwaliin jenna yoo wanti tokko uumameera ta'e sirratti nan daawwala yoo ramna qabu baateeras ta'e sirratti nan daawwala ennaan wanti akkasii hin barbaachisu bakka fataa dhiitii puliisanaa dhiitii jedheeni jechuudha biraa kute siniin jechuun jaladha haala kanadha siniin jedha gaa'ii inni ta'e kunoo akkatti tatta'eetoo jira jechuudha baazawee jechuudha dasu baga dhuftee miidiyaa mataa keetiidhaan jechuudha bakka mooni ta'ee fitoo jira jechuudha baazawee viidiyoon isaa ilaalchaan guutameeraa fi seera isaa guutee fitoo jira jechuudha isa kanadha Awurooppaattis argamee jalqaba irratti amma daandiin cufaadha walaa Awurooppaa walaa biyya Arabaa walaa maal malee hin jiru sobanni kun jechuudha hin deemamu jechuudha isa kanadha sinifan daawwalaa Ruutaan siifin daawwala dheena Biraaminis siifan daawwalaadha jechuudha wanta akkasii hin jiru jala murtanii wanti isin beeku qabdan siniin jechuun jaaladha warri boochan hin boo'ina siniin jechuun barbaadanna isa kanadha jalqabayyuu inni ijisa banamaadha in arga waan ta'eef Ruutaan jaalatee osoo hin taane jechuudha hojii hojjechuudhaaf dhufe jechuudha akkasitti hojii hojjetu jechuudha bococcaqee godhanii gaala nama hojii hojjetu maqaa isaatiin nuuf haadhisu sinan jaaladha hordoftoota kiyya qaalii ayimisu